Namni nama jaalate gaafa nama jaalate nama kabaju, gaafa nama jibbe namni nama miidhuu dhabuudha. Kan ammoo nama Rabbi sodaatu qofatu qaba. Namni jiruun duniyaa akka tokkotti hin teessu, gaggaragalaa bulti. Amaloota har'a alatti wallaalanii walirraa gammadan kana gaafa mana ol seenan walirraa dhabutu jira. Wanni amala san guutuu ibidda sanitti bishaan naqu immoo sodaa Rabbii qofa. Bakki ilmoo teeti ilaallatuu qabdullee sodaa Rabbii ta'uu seenaa kana keessaa barra. Akkasuma warroonni gabaa keessatti, keessattuu tujjaartonni, naggaadeen yookiin immoo daldaltoonni keenya iddoo dhaabbattan keessatti bishaanii fi aanan walitti naquu qofaami dubbiin asirra. Meeshaa zamanni bira tare, taarikni isaa dhume, aanan tahe, waan nyaatamu tahe, sibiila gurguramu tahe, muka tortoree keessa isaa raammoo nyaattee fixxe, muka shanii jaha qulqulluu gubbarra nayxee keessaa muka tortoree gurguruu, meeshaa zamanni irra dabre gurguruu, namni kana godhu Rabbi barakaa keessaa fuudha. Kitaaba Hayaatul Haywaan Imaamu Damiiriin barreessan, mujallada tokkoffaa, harfii ba Baqaraa irratti, anna rajulan kaana fi banii Israa'iil, namtichi tokkotu ture jedhan banii Israa'iil keessa, horii baay'ee qaba, laga keessa qubatan, iddoo malayni keessa yaa'u kana ka irraa goge horii isaanii fidanii achi qubsiisanii, mana achi ijaaratanii yeroodhaaf godaanaa taa'u, godaanaa adeemu gammoojjii keessa. Namtichi kun osoo horii baay'ee qabu bishaanii fi aanan walitti laaqee gurgura ilma namaatti. Haaluma kanaan jiraatan bara dheeraa. Halkan tokko jarri horii isaanii laga keessa qubsiisanii, hulaa itti cufanii, gaara xiqqoo takka jirti gubbarra ol bayanii waa nyaatanii ibidda isaanii dibatanii rafan. Ganama wayita lafti bariitu ganda kanan roobne roobni ganda biraatti roobe roobni. Roobni dirsaan hamaan tokko gaara keessaa bakka biraatti roobee lagni guutee afaanirra xub jedhee dhufe. Horii laga keessa bule, jabbii waatii takka isaan hambifne haree dabarse, horii guutuu xaragee. Wayita lafti bariitu, wayita jarri balbala bananii gadi ilaalan, horiin kun bokokee du'e, kun dhabame tare. Horiin inni duraan aananii fi bishaan walitti laaqee gurguraa ture tokkochi hin jiru. Matama qabate gattaa'e. Mucaan isaa xiqqaan tokko fiigaa dhufe, "Yaa abatii, yaa abbaa kiyya, bishaan kun eessaa dhufe beeytaadhe?" "Hin beeku" jennaan, "Bishaan ati wayita aanan gurgurtu walirra aananitti naqaa turte santu walirra bubu'ee laga ta'ee horii kennan harka dabarsedhe." Dubbii guddaa. Har'a gantummaan, sobni, kijibni, kakuun kijibaa, ati gabaa kee keessatti waan gurgurtu keessatti nama shawwaduuf, duniyaa har'a mallaqa 1000, 100,000 yookiin miliyoona argattee har'a akkaawuntii kee afuufuuf, akkaawuntiin kee afuufamee bokokee rimaaya fuudhuudhaaf jecha, waa waggaa 10 har'aan jirre, waggaa 5 har'aan jirre, waggaa 1 har'aa booda hin jirre yookaan sa'a 24 booda hin jirreef jecha, ilma namaa homaan beekuuf gabaa kee keessatti, suuqa kee keessatti, iddoo dhaabbattu hundatti fakkeessitee faaruu kijibaatiin gurgurattu, akkuma bishaan walirra bubu'ee kabanii Israa'el namticha laga isaa dabarse kana garteen akkanuma dabra. Guyyaa tokko baankii wal dhabda, guyyaa tokko mootummaa wal dhabda, guyyaa tokko deeyniin nama asirratti baya, guyyaa tokko ibiddi sirraan garagala. Hin tiksa qabeenyi halaalaa qabeenya. Hin tiksa qabeenyi halaalaa jiruu namaa. Ilmoo har'a nyaanni halaalaa ati afaan kaa'attu ilmoo sirraa dhalattu, sirraa baatu tolcha. Yoo ilmoon sirraa baatu aalima, mootii, bu'a qabeessa ardii tana, furmaataa fi furtuu dachee tana haa taatu barbaadde, waan nyaattuu fi waan dhuyduu fi dirra keetii uffattuu fi keessa galtuu fi yaabbattu kamuu keessatti halaala qofa barbaadi. Jaalalli kun ni moofayaa ijoollee, akka uffataa yoo qaqqabaa hin oolle, haara'umsa isin jalaa maata, yoo kunuunsan aanan caalaa addaata.